السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء كم جرتو وردفتوت الشانلي غورمي اي سي تي سجنتا كينيا حرا سنيف قبني الاثنين مايكروسوفت وورد رت اكاتا چارتين ات حجتمو دندو يوكان مايكروسوفت وورد رت چارتي گلچو دندينيو في فورمات چارتي يوكينمو چارتي اديت گچو دندين اكسمس داتا چارتي كيس جرو اديت اكاتا گچو دندين ولين الى الله hanga tumra copy kenyat nuwelin torti gari sininjen charti kan nutujen computer ratti yokinimo data kata kamsan graphi jenne wamna yero baye chartin kun kan hojjetamu jalqaba inserti resena inserti ratti erga click gone boda as dufudan chart bakka jedu kan ratti yero tokko gadi ciqasna chart bakka jedu kan ratti gadi ciqasna dan gosoni charti da hedduutu jiru baay'een isaaniidha chartota kanarra kan irratti hojjechuu barbaanne filanna jalqaba irratti kolomani ni jira kan nuti yeroo baay'ee harka keenyaan hojjennu jechuudha akkasuma gosa charti line'inis ni jira pie kan jedhumis ni jira akkasuma barinis ni jira areanis ni jira xy stock surface radar and a combo. So these are the types of charts. Kun gosota charti heddu bayinan argamudha. Kanaaf charti tokko asirraa fakkeenyaaf chartiiwwan tokko irratti hojjennee ilaalla. Charti kana mee okay jennee ilaallu. Egaan haala kanaan chartiin nuuf seenee jira. Chartiin nuuf seenee jira. Charti kana galfannee jira jalqaba irratti jechuudha. Kun gosa chartiiwwan armaan gadii amma ilaalle keessa isa tokkodha. Chartii kan yoo guddate xiqqeessuu feetan akkasitti walitti fiduudhaan akkasitti xiqqeessuu dandeessu, guddisuu barbaadan immoo akkasitti guddisuus ni dandeessu jechuudha. Dan inni lamaffaan akkamitti chartii keenya edit gochuu dandeenya yookaan babbareechuu dandeenya isa jedhu as diizaayinii keessa galleedha. Gosti chartii gosa hedduu garaagaraatu jira. Fakkeenyaaf asirraa percentii isaati wajjiniin agarsiisa akka inni mul'isu. Akkasuma immoo bifa sararaa qabuun akkasittis akka barbaadan gochuu ni dandeessu jechuudha. Akkaataa fi gosa baay'ee diizaayinii isiniif ta'u filattanii foormaatii sanatti edit gochuu dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf background isaa halluu kanatti kan jijjiiru ta'us godhachuu dandeessu jechuudha. Bifa adiitiin illee akkasitti agarsiisumee kana filanna. Yookiin immoo suma kana filanname salphaadhumatti. Egaan kun chartiin akkaataa kanaan edit gootanii formaat gochuu ni dandeessu bifuma salphaadhaan halluu isaas illee wanna feetan akka barbaadanitti jijjiiruu dandeessu jechuudha. So itti aansuudhaan inni lammataadha akkaataa itti formaat chart godhannu erga laallee inni itti aanu immoo sadaffaan edit chart data daataawwan keessa galan kan percentii 9 10 23 58 jedhu kan immoo akkaataa kamiin edit goonansa jedhu waliin haa ilaallu mee daataa isaadha. So asuma diizaayinii keessa galleetii gara mirgaa irraan edit data kan jedhu ni jira. Asirratti yeroo tokko gadi tuqanna. Data yeroo asirratti gadi tuqanne haala kanaan nuuf fidaa jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti alas kwaataarii kan 10 ajennu asii sirreessaa deemaa jechuudha. 3.2 sajjada kanamma 5.2 jennu. Then 1.4 sajjadu kanamma 2.5 jenna. Asii akkasitti jijjiiraa dhufaa jira. Isa kanamma 8.5 jenna. Egaan haala kanaan akkasitti agarsiisaa deemaa jechuudha. Fakkeenyaaf asirraa kanas jijjiiruu dandeessu. Maqaa fakkeenyaaf gosa barbaadan xaafii boqqolloo akurii baaqela. Egaan akkasuma daataawwan barbaanne haala kanaan edit gochuu dandeenya. Innis kun asirraa akkaataa kanaan inni halluu kana qabu kun
xaafiidha jechuudha. Asirraas lakkoofsa olaanaa kan qabu kunoo xaafiidha. Parsantii 10 jechuun parsantii 38 kaa'ee jira jechuudha. Fakkeenyaaf boqqolloo halluu kanaan kaa'ee jira parsantii 20. Akurii immoo kanaan akkasuma immoo inni itti aanu inni arfaffaan baaqela kan nuti jennellee kunoo asirratti agarsiisee jira parsantii 32 jechuudha. Kanaaf hordoftoonni keenya akkaataa kanaan bifa salphaa ta'een edit gochuu ni dandeessu jechuudha. Sirraa kunoo baaqela jedhee jira jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya daataa isaadhaallee sirriitti edit gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf as keessa diizaayinii keessa galtanii bifa barbaadanitti jijjiirachuu dandeessu. Akkasuma immoo chaartii biraa chaartii kana qofaa osoo hin taane erga akkasitti hojjettanii booda bifa chaartiiwwan sila laalletti jijjiiruus ni dandeessu. Asirraa diizaayinii keessa dhuftanii change chart type gosa baay'eetu jira jenneerra. Sanatti jijjiiruuf immoo asirratti yeroo tokko gadi tuqannaa. Erga tuqannee koloman chaartii isa beekamaa yeroo baay'ee namni paarkariidhaan girgiddaa irratti hojjetu sanarratti yoo goonu kun asirratti ni mul'ata. Dan okay jennume. Kun argaa jirtu yoo ta'e haala kanatti illee xaafiin boqqolloo akurii baaqela akkaataa kanaan bifa chaartii barbaannetti naannessinee jijjiirree illee kaa'uu ni dandeenya. Salphaadhumatti jechuudha. As keessa galleellee diizaayinii isaa gosa barbaannetti jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Kalarii isaa yoo barbaanne kalarii kanatti jijjiiruu ni danda'ama jechuudha. Gosa kalarii baay'eetu jiru asirratti argaa jirtu ta'e akkaataa kanaan bifa salphaa ta'een kun kalarii hedduutu jiru. Bifa kanaan edit gochuu ni danda'ama. Egaan hordoftoota keenya sagantaa barnoota keenya har'aatti waa'ee chaartiidha gadi fageenyaan sirriitti ilaaltaniitu jennee barnoota akka irraa argattan abdii qabna. Itti aansuun yuutuubiin keenya akka inni guddataa deemuuf like share godhuun barnoota teeknooloojii wajjin wal qabatan gara fuula duraatti wanna baay'ee ajaa'ibsiisaa isiniif qabannee dhufaa waan jirruuf kanaaf barnoota kan like godhaa hamilee nuuf taasisanii jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.